Kiyya naa dawwale. Alo, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkami haaji, nagaya fayyaadha? Fayyaan qaba wallahi, alhamdulillah. Wayyee, hedduu takkaan si yaadee bar. Maali, ati na yaaddee? Ana faana akkaan si yaade wallahi, habibii kiyya, silaa agartee. Wayi, manii na dukkanaa'ee. Ati har'a na biraa kutteemi? Wallahi akkaamata meeqa na bira hin jirreen na fakkaata. Wayi, akkanan jeen haa faan wallahi maraachuttiin jiraan siin jee agarteemi. Anaafeeti wallahi kani amata meeqa wajji jirru kani arruma wal fuune na fakkaatti barhaa. Nama amata 10 wajji jiru dhiisi, nama guyya tokko wajji jiru illee hin fakkaadhu bara. Ee habiibi kiyya. Ati fayyaa naa qabdaa, nagaya? Fayyaan qaba, alhamdulillah wallahi. Akkasitti bara. Wayii, amata 10 wajji jirraa fakkaatu bara. Arruma wal fuuneen sa'u jiraa'u. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkami galee? Nagayaami? Fayyaadha. Fayyaa. Jirta? Nagaya wallahi haaji haa. Geeleeti Yaasmiini ammoo ol seeneeti. Gizee isiin deemtee si dubbisaaya. Inshaallah yaa habiibi kiyya, jiraadhu. Hayyee hayyee. Haa Yaasmiin, akkami? Nagaya. Fayyaadha. Fayyaadha. Maali jirta? Nama jirta? Baddi haa geelee. Maaliin badanumaan jiraanti? Hayyee, odeessi. Nagaya, alhamdulillah. Maali isa habiibi kee jaasa? Ee, barjaarsi kiyyaatu har'a na biraa kutee. Hayyee. Akkasii wajji haasa'u jiraa bara. Maali, hojii dhaqe? Ee, dalagaa kutee, har'a dalagaaf na biraa kutee. Aytayyib, amata 10 jetta, maasha Allah. Amata kurnan kana meeqa dhalte sila? Wayii ageeleeti, waan dhalle. Waan dhalle genaa. Amata 10 guutuu moo? Amata 10 haa, inshallah yoo rabbi sii hanne malee wayii taati. Maali, haakima dhayxee if hin laaltu? Wallahi haakimaa sunumaan dhaqe. Kompiitara illee ifumaan kaase. Inni illee ifuma maraammare. Inninis fayyaa qabdaa, inshallah dhaltuma jeen doktorri. Duuba maali rakkoon teessan sila? Wallahi haa rakkoon haa, inshallah haa rabbiin suutuma nuu kannaansaa. Laalaanis fayyaan qaba, innis fayyaa qaba. Inshallah. Duuba geelee yaajuuti, amata kurnan kana umriin namarratti deemti. Hanga teessee amata 10 kana rabbiin naa kanna itti amata kurnan kanattuu siif hin kannine. Deemtee ka biraa firraa heerumtee yoo nasiiba kee laallatte. Jaarsa biraa moo? Ee, firraa Anaa hiisiftee, heeruma. Ee. Laa ilaaha illallah. Jaarsa kiyya dhiisee moo? Haye. Umriin sirra deemtii bar, inni sila amma si duubaa fuudhee yoo beera qabaatee ilmoo qabaatee, beektaa, yoo booda masaanuu sirra Haajii kiyya moochaa hin fuudha abadan. Hay, na hin je'in geelee, Laa, laa, dhiirti laa. amma amantiin qabdu Jaarsa maal kiyya nama moochaa taate? hin Ee. fuudhu, hin fuudhu jaarsa kiyya abadan. Oduma Anan akkana jee. jettuu gaa ilmaan si fidee mana kana keessaa yoo si gadi hin baasin Laa tuu laa. naan jedhe. An jaarsa kiyya agarteemi. Ee. Laali, namni gizee laal jaartiin haa hin dhaliniif ni daddarba, ni miidhasa. Ani ammoo laal, haajiin kiyya laal gizee na biraa gabba'u laal mataa gubbaa na dhungatee laal habibti tiyya nageen naan Gubbumarra jee laal. siin jedhu beektaa? Laa laa laa, akka jee laal kuma akkanaa si naa kaayan, si malee anta biraa na kunaan jee jira jaarsi kiyya. Afaaniin akkana si Laa. naa jiwaaya. Booda ilmaan si fideetuma manaa si Allah laa baay'ee gabbaasuu dhugaa ta'a. siif himaami. Inni laa munaniiza akkanaas guutanii Angeelee heerumi ka wal kadhadhuun siin Inni jaa. heerumu neerumu. Deemi nasiiba kee firraa Mee laalladhu. qoy, wayin siif hima. Yoon heerumee agarteemi ka biraa suniif hin dhalinoo. Ni dhalta kaa, akima eega dheessite mumkiin eega isa isin wal diduun mala dhiini keessan, namni yoo bakka biraatirraa deemee kanaan yoo ilmoon sitti hin qabanne, ka biraa yoo heerumte ni dhalta ta'a. Yoo firraa laallattee hoo nasiiba kee? Ee, jaarsa biraatiin heeruma. Kana jalaa deemteetuma adda baatanii ka biraa heerumtee ilmoo dhaltee jiraatta. Anumaa jaarsa biraa heerumee. Ee, amma inni atin heerumu Mee jechuun si si duuba himaa usfaa. na dhaggeeffadhu mee. Waay, Si duuba ammaan tana deemee ta biraa fuudhee ilmaan hoggusi fidee, ati ilmaan naan qabdu masheena bee hoggusiin jee, ati akkam taate? Haajuma kiyyaa akkas naan Ee. jaa abadan tana naan hin jiru haajiin kiyya. Hayyee, Haajiin numa kiyya tana naan hin jiru. laalla. Numa laalla, Laa numa laa laa. laalla. Allaa jaarsa kiyya agarteemi isaafa munaniiza dhageeleeti. Angeelee waan geeleen namaa dhaamtu dhaamsa sii dhaameetiin jaarsa jaraga. kiyya hin dhaan hin fuudhu si ta biraa agarteemi akhi namaa haya ka'eetiin isa kana dhiisee heeruma. Ka biraa gizeen heerume san yoo isa suniifis dhaluu dide agarteemi haya mee akkamiin jaa rabbiin kun laal agarteemi doktora caalu allaha sa rabbiin kiyyaa ilmoo suutannaa kan naaddee. Rabbiin sababsadhaa jeebar. Rabbiin sababsadhaa jeebar. Tokko yoo si didde tokko ilaalitii dhaliidhaa jira. Ati khayriif waan hin dhufne khayfiraa deebaatteeti. Angeelee yoo angeeleen siin jettu gaa'in sii dhaame Naan hin jeen tan. Ayyaa, mana keetiis tanaafin waan biraatiif hin dhufne, nagayumaafin sii dhufe. Laa laa laa, deem firaa, deem deem, arkeetiin jira. An sii dhaameetiin jira, obboleetti. Naan deem, naan dhaame. Hayyee. Deem, sitti haa nagee ta'u. Way ajaa'iba rabbii kana. Intasa dubbii micoo suutuma suuta naa himte. Hai, dubbii keessa birmasheena naan jettee himi. Mi duroo jaarsa kee kanaaf dhiisee ka biraa yoon heeru, yoo rabbiin ilmoo sanuu na dhorkate yoo. An garuu jaarsa kee malee nama biraatillee hin fadhu. Agartee mi, isuma wajjin nuurri jiraadhaa yaada qaba. Yaa rabbi kee meekkamiin godha. Agartee mi, ammaan ta'a. Amma utuu wayii qaba. Keetiin rabbii kiyya kadhadhee, rabbii kiyya citee, garaa kiyya qulqulleessee, agartee mi, rabbii kiyya kadhadhe. Silaafuu karra gaarii rabbumaan namaa maraxa, rabbuma kiyyaan kadhadha. Yaa rabbi narraa taqabbali, yaa Allah. Yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi, dilii tiyya na araarami. Yaa Allah, yoon dilii qabadhes dilii na araarami. Yaa Rabbi, kiniyaa tiyyaa naa guuti. Yaa Rabbi, wallaalaan si kadhadhee beekumsa keetiin na furu. Yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi, yaa Allah, afaanuma namaa kana jecha agartee, yaa Rabbi, dilii tiyya yoo taatellee dilii tiyya naa kuti. Ilmoo takka naa kenni, yaa Rabbi. Ilmoon ni'imaa, yaa Rabbi, ilmoo takka naa kenni. Yaa Rabbi, jaarsa kiyyaas naa qajeelchi. Anis isaaf na qajeelchi. Yaa Rabbi, badhaasaan asirraa godhu badhaasa ilmooti. Ilmoo manaa kenni, yaa Rabbi kee. Yaa Rabbi, ilmoo manaa kenni. Yaa Rabbi, garaa keessaa beekinsa kadhadha, yaa Rabbi, kana dhagee oo marhabbaa jeenaa kan naa godhe, yaa Rabbi kee. Yaa Rabbi, ati harka si ol qabu hin nama waliin deebistu. Yaa Rabbi, harka kee kana gubbaa ilmoo takka ta khayrii naa haa, yaa Allah. Akkasumaan Rabbi gaabisa. Yaa Rabbi, laka alhamdu, laka shukru, yaa Way asii gasii na dhukkubaa, yaa Rabbi yaa. Way yaa Rabbi, laka alhamdu, laka shukru, yaa Allah. Way way asii na dhiibatti kamiin ta'a. Barwaaqoo! Barwaaqoo! Way miciyoon na gargaartu san illee neessoftee hariiroo. Mumkiin ni rafteen saaqa. Ni dadhabde miskiinni rabbii. Yaa Rabbi, laka alhamdu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Akkam? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Alhamdulillah. Maashaa Allah, tabaaraka Rahmaan. Hai. Hoggeelee hojiin ansiin jeessan ittuma dalagatteessa? Hojii maali? Hai, akkamitti garaa godhatte, maashaa Allah. Alhamdulillah, rabbiin naa kana abreeti. Kabiraa heerumte. Kabiraati, bismillahi rahmaani rahiim. Ani ilaala garteemi, haajuma kiyya wajjin hin jiru. Haajuma kiyya irraa hin garaa godhe. Yaa Rabbi, laka alhamdulillah. Saniifuu lakkuu lamaan garaa qaba. Maashaa Lakkuu lama, Allah, tabaaraka Rahmaan. Geelee akkamigaa akkanatti silaa, maashaa Allah, obsanuma qabda akka. Hai. Sabrii waa hunda caaltiin dhageenye. Amata 5 guutuu moo? Hai. Alhamdulillah. Ati eessaa baatee har'a sila? Hai, si barbaadeetiin si dhabee, dhiiroo, eessuma jee odumaan si iyyaafadhuutiin. Mana bargaaniin qayyaradhe. Hai, maaliif jijjiirratta mana? Achuma dhufnee si lallaalla silaa'e. Wayi, ta akka teetiin dhabamtu jeetiin bar. Taha. Waan hin taane Ansumaa fi haasa'u. yaadee bariyaa geelee tiyya gaafa san. Ani ifiifuu eegaan gaafa san si biraa deeme haamata 5 guutuu. Ayyee. Numaan heeruma. Tokkoof ilmaan lamanumaan dhale. Hayyee. Lachuu shafiinarraa taate. Subhaanallah. Kaanis deeme kana jalaa baheetiin wal hiinee kabiraa heerumee kaan saniis akumaa fi akhi bultiin nu jallattee adda facaanee kunoo akkanuma firraa jiraachuu jira. Heerumtee. Heerumee. Ilmoon shafii taatee. Shafiinarraa taatee Inshallah jalaa jalaa si haa godhu deemee. abeettiti. Agartee Suma tanaan narra wayyaa ta'e. Shafi waldi si haa godhu. Aamin, aamin, aamin. Waan takka yaadiin abeettiti. Huma sii taate wallaahi akkuma kee kana silaaniin akkuma kee kanatti anii sobseetuma taa'ee silaa wayyaadhaa miti. Barati gaasa ni jajjattee abbileettiti. Wahiin akkana sehee duba. Laahumaan qabu. Almee af gorsaa'u sii taati jeetii waan hin taane hundaa'u sitti haasa'ee sitti himee. Atuu bagam fudhatin baguma naarii ta'e guyyaa sana. Laahumaan qabuuti. Ati amma badii ta'e barattee. Baradhe badiitii. Laal agartee ilmoos rabbiin namaa kan. Rabbiin namarraa Ghafuurur Rahiim bar Rabbiin kun. Duba ammaan tana duba hin dhalle achi ganaa. Hin dhalle eega gaafas ilmaan shafiinarraa taate kanaa samata 3 wajji taa'ee ilmaan waan agarre firraa wal dadhabneeti addaanis baanee isaa wajji akkanuma kunoo deddeemee muka mixiitti hidhamee jiraachuu jira. Wayi inshallah rabbiin kan khayrii qabu si haa kan. Aamin Ani yaa agartee geelee. waan hin siin jiru. An kaasirrallee hin beeku. Eh. Sumaafin jaa. Ani laal gaafa ati agartee mina dhuftee jaarsa kee kana dhiisii deemii naan jette sana agartee mi. Na Ani laal ariitee barate. Sabrii godheetiin jaarsa kee hojii taa'ee rabbii kee kadhadhee rabbiin ghafuurur rahiimi. Waa hunda isaa kanna isaa fudhata. Atillee ta khayrii qabdu rabbi si haa kannu. Jaarsas ka khayrii qabu rabbi si haa kannu. Aamin, aamin, aamin yaa Agartee geeleetii. ati silaa gaafsan haa bultii na diigdee kaatee beekta. Agartee wallaahi hamaan si kijibaa miti. Mana manaatillee sababa kee ittiin qayyadadhe. An jaarsi Anumaa balleessee dhiisa anumaa karaarra hin jirre yaa geeleetii anumaa karaarra hin jirre. Saniifuu Kun jajallattee kun Rabbi amma si haa qajeelchu. jibbeetumaan taa'u Si haa jira. qajeelchu obboleettii. Aamin, Si haa aamin, qajeelchu. aamin, Garuu waan inshallah. si dhaamu ni beekta. Laal asi laakki keetiin bultii na diigdee beekta. Eh. Akka rabbiitiin hin taa'ee beekta. Saniifuu atis deemiiti agarteemi. Wanni dhaqiiti uummata haa akka hiyyaa haa. Hedduu diigee maalittiin beeka? Eh? Maalittiin beeka mana kana seena hogguu isaan akkana naan jaan waan hin taane darbadhee kute kanaaf isanii waddaan hin beeku kamiin hin dhaqee dhiifama jaa. Laal amma akka goonsi beekta. Allaal sahanaa hiyyan seenne warra sahanaa seentee sahanaa isaanii wanni goote. Hakimaa si geessuuf irra. Laalaa waan qabuutiti. Namni si bira hin jiru. Lakkuu asii fi asii na deemte asii faana ol deemtiti. Maasha Allah Rabbi bakkaan si haa Amina gootu. akkasitti deemiti. Warra manarraa baaste sana garteemi isaan bira dhaqiiti. Wayyoon beekeen jaamiti. Kanuma beektu bira dhaqiiti. Maaliin beeka namuu mana Ofii deeme naa bakka godhaa duraaniin jiranii amata shananuu biitinuu na garagalte achiin deemaa asiin deemaa kaanis achii deeme kaanis asii deeme mana keetuu firdittiin harkee eessattiin barbaadee fidame. Inshallah rabbi si haa milkeessuuti. Lalate garteemi du'aayis godhadhu waa hunda du'aayii caalaa garteemi. Way an barrii rabbiin akkana hin Si jenne haa akkana qajeelchu. dalagadhaa jeetumaan gorsumaaf hin taa wayin hamtu fudhadhaa. Lala rabbi si haa qajeelchu. Sadirii ta'e tanaas haa qulqulleessi agarteemi haa rabbii kee kadhadhuuti. Inshallah warra dheeyxee haa xiqqoo diidee xiqqoo jedhee jettelee numa jiraame. Takkaa jaalattus jettee takkaa jaalattus jettelee numa jiraame. San bira dhaqiiti. Mee warra Abdulaziz san qofaan beeka. Hayyee. Achi dhaqeetiin taanilleen kara kutten agarre. Hayyee. Uummata kaannee hin beeku isaanuma qofaan bakka Warruma beeku beektu jira. san bira dhaqiiti. Tokkichaa san bira dhaqeetiin mee duraanii sanumaan rakkoo jidduutti uume isaan lamaan jidduu Akkuma kanaan seeneeti. jaamisa. Anumaan mee deemee firraa wanni tana walitti qixxeessee wali jaaree dhufaa dhiise amma. Hayyee kee akkasitti ofii jeeni afootu lillahi jedhame. Wayyaa geeleeti yameessittiin deebi'a. Inshallah. Eessattiin taa'aa miti garaanuu nama daa'ee deemee dhimma Inshallah, isaan san maaf walitti araarsee dhufa. Inshallah. Namni si bira ni jiraa miti? Ni jira, ni jira, jira. Hayyee si yaamoo? Naayidaa dhiisi micoonis edaan dadhabsiise beektaa? Edaa laf jalee baana sanis na qabdeeti. Eh. Akkasii micoonis qaaxiraan hojii Dhiyaatteen saafuullee Alhamdulillah bar lakkuu lamaan garaa qaba alhamdulillah. Mee taa'eeti nagee qabdaawii warra san dhaqeetii waliif fayyisee dhufa. Akkumaan adda diige san irra bumaatu balaa na godhe. Inshallah. Nageetti. Ni tolti ni tolti. Ya Rabbi laka alhamdulillah shukr. Ya Rabbi laalli anteetiin qabadhe. Ta namaatti hin seenne tiyyumaan qabadhe. Ya Rabbi laka alhamdulillah shukr. Badhaasa badhaasaa olii shillimaata shillimaataa olii naa kanitee ilmoo lama naa kanitee agartee akkasitti kun alhamdulillah na badhaaste yaa Rabbi. Yaa Rabbi galanni siif haa ga'u siin jira. Yaa Rabbi ja'afura wal qortu sun godhe yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Teenyaas naman garshiisin. Tana maatis nu garsiisin gaa Alhamdulillah.